Bakka jirtan marattuu nagaan kabajaa fi jaalalaa isiniif qabnu isinaa ga'u daawwattoota keenya kabajamo. Filannoowwan OMN itti tumsitan garaagaraa isiniif mijeessinee jirra. Kanneen keessaa tokko miseensa OMN ta'uun OMNiif karaa fuullaadhaan kan itti tumsitan filannoo miseensummaa kan YouTube keenya irratti argamudha. Fuula YouTube bana OMN jedha kataba. Loogoon OMN bakka jiru cuqaasaatii profaayilii YouTube OMN argattu. Miseensa OMN ta'uuf filannoo subscribe OMN jettu cinaa join mallattoo jettu cuqaasa. Bakka kanatti filannoowwan arjoomaa isiniif dhiyeessa. Dolaara tokko tuqaashanii kaasee filannoowwan garaagaraa dhiyaatu hordofuudhaan arjoomtanii miseensa OMN ta'uu dandeessu. Miseensa OMN ta'a miidiyaa kana cimsa. Tumsa gootaniif yoomillee galanni keenya dachaadha. OMN ijaaf gurra uummataa. Harreen kololeessaa 27 bara 2024 akkam jirtu hordoftoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduu ijoo guyyaa kanaa isinitti himna. Abbaan gadaa 71ffaan gadaa Booranaa gadooma isaanii obbaafachuun baallii dabarsuuf jiloota barbaachisan geggeessaa jiru. Akka gadaa Booranaatti jila odaa guyyoota 27 jila taman keessaa tokko jila ardaa lafa dhahaati. Ardaa lafa dhahaa yookaan bacii ardaa jila odaa qofaaf hin bulan jiloota hedduu qaba. Yaa'ii gadaa Booranaa fi laaduu jila odaatiif ardaa lafa dhawaa buluun dura hoolaa jila bacbacii qalata. Bacbacii kanaaf galgala mana namoota hundaatti horiin ni qalamaa jedhama. Jilannaan kun aadaa gooroo gadoomaa keessaa tokko ta'uu abbaan gadaa Booranaa kuraa jaarsoo himan. Jiltii bacbacii jila murteessaa fi jila odaan duraa raawwatamu yoo ta'u namni hundi qaamaaf qalbiin ofittis walittis araaramuun jila qulqullummaati jedhan. Ayyaanni Irreechaa godina Qeellam Wallaggaa aanaa Sayyootti malkaa Qaallitti Gaallabuutti irreeffatame. Ayyaanichi bakka abbootiin gadaa haadholiin siinqee kutaaleen hawaasaa garaagaraa argamanitti akkaataa duudhaa isaa eeggateen kabajame. Irreessi malkaa Qaallitti Gaallabuu kun waggoota dheeraa booda barana yeroo 2ffaaf kabajame. Godina Salaalee aanaa dharraa keessatti humnoonni mootummaa hidhaa jumlaa dabalatee dararaa adda addaa uummata irratti raawwachuu jabeessan itti dhufanii jiraachuu jiraattonni himan. Guyyoota 2 darban kana keessatti namoonni dhibbootaan lakkaa'aman bifa jumlaan hidhaatti guuramaniiru jedhame. Abbaa gadaa Ahmed Golom, Siraaj Tafarraa, Taaffasaa Gaarii, Jamaal Addaamu, Mahaadii, Abdallaa Abbabaa, Bashir Isheetuu, Huseen Adam, Kadir Sagaxuu, Kadir Abduu, Barsiisaa Moltoot namoonni jedhaman kanneen guyyoota 2 darban kana keessatti hidhaman maqaan arganne keessaati. Duulli humnoonni finxaaleeyyii faannoo amaaraa fi humnoonni mootummaa uummata irratti raawwataa jiran haala yaaddessaa irra ga'uu himu jiraattonni. Hoogganaan Komaandi Poostii Aanichaa namni Jeneraal Tasfaa Yeloo jedhamuun Alaataa Dhumaa aanaa sanaa tuutii ganda karaabaa kan ta'e humnoota finxaaleeyyii faannoo amaaraa kana tumsaa jedhan. Itti gaafatamaa waajjira bulchiinsaaf nageenyaa aanaa dharraa obbo Lallabbaachoo Hayilemaariyaam waliin ta'uun uummata humnoota finxaaleeyyii kana ofirraa ittisaa jiru hidhaatti guuruu erga jalqabanii turaniiru jedhu jiraattonni. Guyyoota muraasa kana as immoo bifa adda ta'een kaabinoota aanichaa dhalootaan Oromoo ta'anii fi poolisoota Oromiyaa dabalatee dhalattoota Oromoo jumlaan mana hidhaatti guuraa jiraachuu jiraattota irraa dhageenye. Gandoota baadiyyaa keessatti humnoonni mootummaa duula taasisuun uummata adamsanii qabuun mana hidhaatti guuraa jiru kan jedhan haaluma walfakkaatuun humnoonni finxaaleeyyii faannoos humna jabaan gandoota baadiyyaanichaa weeraruutti jiru jedhan. Uummanni haleellaa fi weerara irratti banameen kan shororkaa'e gara aanaa ollaa akka hidhabu abooteetti buqqaafamee baqachaa jiraachuu himaniiru. Godina Arsii Bahaa aanaa Roobeetti humnoonni mootummaa uummata irratti haleellaa fi dararaa adda addaa raawwataa jiraachuu jiraattonni OMN itti himan. Qonnaan bultootaa fi jiraattota gandaa Saddiqaa Qarsaa kan ta'an
addunya dirriba ahmed aliyi fi manguddon makanisani wabe jedamanif namonni birok abamun irga hidamani torballa ko zani jiru jedame yero amma kanas ummanni gando tabadiya ragara magala saddiqa fi robet bakachun jirenya gadado ke sajirachu jiratto tarra dagenye ummanni kef kabenya sarra buqa fame kun kalo qonna fi kabenya isa chumatti ise bakachun midan isan o mishani ala kaban bidensa adda addan barbadawt jira jedame umnonni motumma kunnen mannen barnota goro jena fi amallama jedaman kesa kubachun ummata dararut jiru jedamera kirkirri lafa rectal scale ya furtuqa torba galme se awash fantalle ganda sabure jedamutti mudachun dagame kirkirri lafa kun khale sa obrosa kudato korra egale hangaware boda saati sagali daqiqa digdami tokot darbe darbe dagamu university in samara himejira kirkirri mudate kun mida akange sibness ibsamejira tolega ka jom tota dawo toto romia media network ko duni jogu ya kanaf ka banne kanen turani ko pile no romia media network ka fanitufu ko pile afan wajin turti gari ka badda